Kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wixataa qabee hanga jimaataatti galgala keessaa sa'a 2:00 jalqabee hamma sa'a 3tti meetirbaandii 22, 25 fi 31 irratti Waashingtan DC irraa kan dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Kanneen raadiyoo marsaa intarneetii fi saatalaayitiin Naayilsaatiin akkasumas feesbuukiidhaan sagantaa keenya hordofaa jirtan dhaggeeffatoonni keenya bakka jirtan maratti nagaan keenya sinaa ga'u attam ooltan. Jimaata eebila 9 bara 2021 keessummeessituun keessan har'aa Antuu Jibee Horaati. Oromiyaa keessatti bakkawwan adda addaatti ajjeechaa hidhaaf dhiittaalee mirga dhala namaa humnoota mootummaaf gargaartota isaatiin gaggeessamaa jira jedhan mootummaan Yuunaayitid Isteets akka dhiibbaa gochuun dhaabsisu gaafachuuf lammiileen hawaasa Oromoo as Waashingtan DC fi naannawaa ishee jiraatan kaleessa waajjira ministirii dhimma alaa Yuunaayitid Isteets duratti hiriira bahuudhaan iyyannaa galfatanii jiran. Mariin siyaasaa Somaaliyaa dhiyeenyaa erga fashalee booda filannoon biyyattii ammas danqameera. Eegdonni hayyuu duree adda bilisummaa Oromoof kan waajjira ABO Gullallee torban darbe keessa humnoota nageenya mootummaan butamuu isaanii ABO'n beeksisee jira. Martinuu gara boodaa dhiyaatu. Hanga xumura sagantaa keenyaatti akka nu waliin turtan isin affeera. Piroodyusariin tamsaasa har'aaf Nugusuu Taammiree, miidiyaa hawaasummaaf tamsaasa intarneetii gama qindeessuun immoo Tiksiti Gammee oduuf gara jaallanneettan isin dabarsa. Attam ooltan kabajamtoota dhaggeeffatoota keenyaa oduun har'aaf qabnu kunoo. Eebila 7 bara 2021 jechuun roobii darbe gorsaa waa'ee nageenya biyyoolessaa kan Yuunaayitid Isteets Jeek Sullivan itti aanaa muummicha ministeeraa Itoophiyaa obbo Dammaqaa Mokonnin waliin bilbilaan dubbatanii jiru. Mr. Sullivan yaaddoo bulchiinsi pireezidaanti Baayiden qabu Tigraay keessatti rakkoon gargaarsa dhala namaa fi dhiittaa mirga namoomaa itti fufuu sana dubbatan. Rakkoo kana furuuf tarkaanfii akkaan barbaachisaa fudhatamuu qabu irratti kunis karaa gargaarsi itti seenu bal'isuu, wal waraansi akka dhaabbatu, waraanni biyya alaa akka ba'uu fi dhiittaa mirga namoomaa fi miidhaalee dhaqqaban irratti qorannaa walabni haa gaggeeffamu ka jedhu irratti aangawoon lameen dubbatan. Hoogganoota naannoo waliin marii gaggeeffamu itti fufuu kunis deeggarsa gamtaa Afrikaan akka ta'u falmii lafa daangaa Alfaashaagaa fi hidha laga Abbayyaa irratti uumame karaa nagaan furuu dabalataa jedhameera. Yuunaayitid Isteets michooma gamlameenii kan yeroo dheeraa ture irratti hirkachuun rakkoo kana furuuf qophii ta'uu ishee Sullivan ibsanii jiru. Dubbiimaan ministirii dantaalaa Yuunaayitid Isteets Ned Price kamisa kaleessaa filannoo biyya Beeniin, Chaadiif akkasumas Itoophiyaa kan ilaaleen dubbatanii jiru. Filannoo Beeniiniif Chaad keessatti dhiyeenyaan hordofaa jirraa jedhanii kanneen itti hirmaatan marti karaa nagaa ta'uu akka qabu. Uummanni biyyootii lameenis filannoo deemokiraatawaa karaa nagaan gaggeessuuf fedhiin qaban nuugalaa jedhaniiru. Ittaansanis Itoophiyaa kan ilaaleenis dubbii himaan ministirii dantaalaa Yuunaayitid Isteets kun ennaa dubbatan. The Ethiopian leadership knows just how serious we are. It is a message the leadership has heard directly. It is a message we have relayed via different channels, different messengers. Hoogganoonni Itoophiyaa hangam dhimma kana cimsinee akka laallu beeku. Dhaamsa hoogganni jiru kallattiin dhaga'e akkasumas dhaamsa karaa adda addaan itti ergamedha. Dhaamsi itti ergame kunis wal fakkaataadha. Yaaddoon keenya gabaasaalee qabatamoo kanneen Tigraay keessaa ilaallatan kun iccitiin qabuu jedhanii karaa itti gargaarsi dhala namaa dhaqqabu dhaabbati misooma biyyoolessaa kan Yuunaayitid Isteets garee gargaarsaa yeroo balaa bobbaasee jiraa jedhan. Amma hojiin fuula keenya dura jiru simannaa fi yaada ijaarsaa Finfinnee irraa dhaga'amaa jiru qabatamaan hojiirra ooluusaa mirkaneessuu ta'a jedhaniiru. Mootummaa Itoophiyaa rakkoo gargaarsa dhala namaa kan Tigraay keessaa faana akka bu'u shakkiin hin qabnu jechuun dubbi himaan ministirii dantaalaa Yuunaayitid Isteets Ned Price dubbataniiru. Jaarmiyaan misooma sadarkaa addunyaa yookaan USAID gargaarsa dhala namaaf saammaan dura kenne malee Tigraay keessatti waan barbaachisuuf kan oolu $1 miliyoona 1 fi miliyoona 52 kennee jira. Jaarmiyaan kun akka jedhutti uummanni Yuunaayitid Isteets rakkoo Tigraayiif waliigalaan kan kenne isa ammaa kana dabalatee
doolaara miliyoona 300 miliyoona 5 ta'uu beeksisee jira. Dhaabni baqattootaa kan tokkummaa mootummootaa murtoo Keeniyaan mooraa baqataa lamaan kan Kaakumaaf Dadaab cufuuf dabarsite irratti deebii kennee jira. Dhaabbatichi murteen darbu kamiyyuu mirga baqattoota mooraa lamaan keessa jiranii sana bu'uura kan godhate ta'uu qabaa jedheera. Gama biraan immoo manni murtii olaanaa kan Keeniyaa sochii mootummaan mooraawwan kana cufuuf gochaa jiru ji'a tokkoof ugguree jira. Galmoo Daawit gabaasa qaba. Dhaabbati baqataa gargaaru UNHCR murtee mootummaan Keeniyaa Dadaabii fi Kaakumaa cufuuf dabarsee ilaalchisee fala waan jedheefa godhe. Dhaabbatichi Keeniyaa waggoota 20 darban arjummaan baqattoota simachuuf galateeffate murteen isheen dheengadda waan buufata baqataa cufuuf dabarsite garuu akka yaachisee hime. Faatiyaa Abdallaa bakka buutuu waajjira UNHCR kadhamee Keeniyaa murteen fudhatamu kamuu baqattootaaf fala gaarii kan fidu ta'uu malaa jette. UNHCR murtee kanaaf akka deebitti qabxilee 4 kaa'e. Tokkoffaa baqattoota fedhaan gara biyya isaaniitti deebisuun akka itti fufu. Baqattoota gamtaa biyyoottan Afrikaa dhufanii Keeniyaa jiraataniif immoo eeyyamni jireenyaa Keeniyaa akka kennamuufiif lammiilee Keeniyaa 10,000 takkaa ol ta'anii kan duran akka baqataatti galmaa'aniif ammoo waraqaan eenyummaa isaanii akka deebi'uufii fi afuraffaa irratti immoo warra biyya isaaniitti galuu hin dandeenyee fi carraan biyya sadaffaa haa kennamuu kan jedhudha. Kana malees dhaabbatichi murtee kana ilaalchisuun mootummaa Keeniyaa duuka marachuu akka itti fufus ibsa isaa keessatti eeree jira. Kun kanaan osoo jiru murteen mootummaa Keeniyaa bitoota 24 irratti kaampilee baqataa kana lamaan cufuuf dabarsee manni murtii olaanaa Keeniyaa ji'a tokkoof akka turuuf murteesseera. Manni murtii olaanaa Keeniyaa murtee kana kan inni dabarsee erga dorgomaan pirezidaantii biyyattii duraanii Piiter Gichiira oliyyannoo galchanii yoo ta'u murteen mootummaa kunis ji'a tokkoof raawwachuun isaa turfamuutu ifoomsame. UNHCR ammas buufataalee baqataa Keeniyaa Dadaabii fi Kaakumaa keessa baqattoota 400,000 fi 30,000 oltu jiraatu jedha. Gabaasa Sagalee Ameerikaaf Galmoo Daawit Naayiroobii irraa. Keeniyaan meeshaa waraanaa xixiqqaa oomishuu jalqabuu ishee beeksifteetti. Pireezidaantiin biyyattii Uhuruu Keenyaattaa warshaa meeshaa waraanaa oomishu naannoo Naayiroobii bakka Ruwiru jedhamu eebbisanii jiru. Kunis baasii Keeniyaan meeshaalee xixiqqaa bituuf oolchitu nu qusataa jedhaniiru. Kanas Galmoo Daawit Naayiroobii irraa ergeera. Pireezidaantii Keeniyattaan kaleessa warshaa meeshaa waraanaa oomishu kan magaalaa Naayiroobiin ala bakka Ruwiru jedhamutti ijaarame eebbisanii jiru. Yeroo kanatti dubbataniinis warshaan kun meeshaa waraanaa Keeniyaan baasii guddaan alaa galchitu bakka buusuuf shoora guddaa qaba jedhan. Since our independence, Kenya has largely relied on imports for our firearms requirements, with only the Kenya Ordnance Factory providing. Akkas jedhu Keeniyattaan erga kolonii jalaa bilisa baane biyyi keenya meeshaalee waraanaa muraasa asitti oomishamaniin ala mara isaayyuu baasii guddaatiin biyya alaatii galchaa turte. Warshaan meeshaa waraanaa oomishu amma eebbifame kuni meeshaa waraanaa baasii qaaliin galchinu asitti oomishachuuf nuuf ta'a. Kana qofaa miti bu'aa bayii yeroo meeshaa binnu nu mudatu irraa nu furaa gama nageenyaan Keeniyaan akka of dandeessus gaariidha jedhan yoo dubbatan. Dabalaniis Keeniyattaan gara fuulduraatti Keeniyaan oomisha meeshaalee waraanaa ol guddisuu akka feetu himani. Biyyi isaanii Keeniyaan naannoo bahaa fi gaanfa Afrikaatti biyya meeshaa waraanaa oomishtuu fi gurgurtu ta'uuf kaayeffattee hojiirra jiraachuu ifoomsanii jiru. Oomisha meeshaa waraanaa amma jalqabdi itti fufsiisuuf qorannoo akka gaggeessitu dhaabbilee oomisha meeshaalee waraanaa oomishan duuka hariiroon akka hojjettuu fi meeshaalee waraanaa ofii kalaqxee oomishiteef ammoo eeyyama kalaqaa akka argattuu fi ni hojjetti jedhan. Keeniyattaan warshaan isaan kaleessa eebbisan al takkatti qawwee gurguddaa 12,000 kan oomishuu danda'u yoo ta'u meeshaalee dheedhiis harka caaluu biyya keessaa argataa jedhan. Warshaan waraanaa Ruwiru kaleessa eebbisiisame baasiin shilingii biiliyoona 4 ba'us mootummaan Keeniyaa beeksisee jira. Gabaasa Sagalee Ameerikaaf Galmoo Daawit Naayiroobii. Pireezidaantonni bulchiinsa naannoo Afaarii fi bulchiinsa naannoo Somaalee walitti bu'iinsa daangaa dhaabuuf waliigalaniiru. Ministiriin nagaa har'a ibsa baaseen gamlameenuu humnootii addaa qaban daangaarraa duubatti deebisuuf tole jedhan. Siviilota yookaan namoota nagaa ajjeefaman irratti qorannaa gaggeessuun kanneen itti gaafatamoo ta'an seera duratti dhiyeessuuf kan waliigalan yoo ta'u jimaata darbee kaasee gareelee hidhatanii fi gareelee gamlameenii gidduutti walitti bu'iinsa deemaa tureen namoonni nagaan 100 ta'an ajjeefamuun ibsameera. Walgahii ministeerri nagaa waame kanarratti pireezidaantonni bulchiinsa naannoo lameenii argamuu isaanii Addis Chakkol gabaaseera. Seenaa filannoo Itoophiyaa keessatti raawwatamaa akka ture dhiittaa mirga namoomaa filannoo guutuu biyyaa isa marsaa 6ffaa irratti akka hin dabalamne gochuuf yookaan hanqisuuf hojjetaa akka jiru ta'uu gamtaan jaarmiyoota mirga dhala namaa kan Itoophiyaa beeksiseera. Yeroo filannootti qaamaa hir'achuu kaasee hanga lubbuu dhabuutti dhaqqabuu akka malu kan tilmaame gamtaan kun dhiittaa mirga namoomaa
kanneen kana fakkaataniif ka biroo hambisuuf jecha mata duree mirga namoomaa fi filannoo jedhuun waldaalee siiviikii adda addaa fi magaalaa hawaasaa keessatti leenjii kennaa akka jiru daayirektarri gamtichaa Mashuud Gabayyoo beeksisanii jiru jechuudhaan Yoonaataan Zabdiyoos hawaasaarraa gabaaseera. Hokkarri qawween gaggeeffamu akka biyyaatti ennaa ilaalamu amala keenya calaqqisaa ka jedhan pireezidaantii Yuunaayitid Isteetsi Joo Baayiden kamisa kaleessaa seera jabaa kan meeshaalee waraanaa hanga tokkoof hojjetu ajajuun koongiresni immoo gura meeshaa waraanaa yeroo dheeraa dura hojiin ala ta'e akka haaressu gaafataniiru. Hokkarri qawwee gaggeeffamu biyya kana keessatti akka weeraraa ta'ee jira jechuun namoota seeratumtootaaf lammiiwwan biyyattii White House keessatti argamaniif ibsan. Kun immoo addunyaa duratti waan qaanessaadha jedhu. Seeratumtoonni koongiresa keessaa seera federaalaa kan hokkara qawwee ittisu tokko hin raggaasifne jedhan amma garuu tarkaanfii fudhachuu qabna jedhanii jiru. Ibsi miidiyaaf ergamee fi balbala masaraa mootii Buckingham Palace jedhamu irratti maxxanfame akka agarsiisutti mootii Philip yookaan abbaa warraa Queen Elizabeth umrii isaanii 99tti du'aan boqotaniiru. Mootittiin yookaan Queen Elizabeth abbaa warraa isaanii biyya Giriikitti dhalatan Philippiin du'aan of biraa dhabuu isaaniin hedduu gadduu isaanii ibsaniiru. Prince Philip gara jalqaba waggaa kanaatti dhibee onnee ammaan dura qabaataa turaniif torbanneen hedduuf hospitaala seenanii turan. Wal'aansi baqasanii suphuu erga godhamee fi booda baatii darbe jechuun bitootessa keessa mana ofiitti galanii turanii oduun ammaaf qabnu kanuma. Kan dhaggeeffataa jirtan as Waashingtan DC irraa kan darbu raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Oromiyaa keessatti bakkawwan adda addaatti ajjeechaa hidhaaf dhiittaalee mirga dhala namaa humnoota mootummaaf gargaartota isaatiin gaggeessamaa jira jedhan mootummaan Yuunaayitid Isteetsi akka dhiibbaa gochuun dhaabsisu gaafachuuf lammiileen hawaasa Oromoo as Waashingtan DC'f naannawaa ishee jiraatan kaleessa waajjira ministirii dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi duratti hiriira bahuudhaan iyyannaa galfatanii jiran. Himannaalee hiriirtonni kaasan ilaalchisee eembasiin Itoophiyaa as Waashingtan DC jiru deebii gamasaa kennee jira. Namoota bakka hiriira sanaatti argamuun gabaasee kunoo. Stop supporting the killer regime, the butcher regime in Ethiopia. Amara militia Abdobagomia. Kaleessa waaree dura sa'a 11 irraa eegaluudhaan kanneen waajjira ministirii dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi duratti walitti qabaman miseensonni hawaasa Oromoo Waashingtan DC kun ajjeechaalee seeraa alaaf miidhaalee adda addaa Oromiyaa keessatti humnoota mootummaatiin raawwatame jedhan dhaadannoodhaan dhageessisaa turan. Kaayyoo hiriira kanaa qindeessitoota keessaa tokko kan ta'an obbo Asaffaa Kitil gaafadheen ture. Ani itti aanaa cheermaanii boordiiti naannoo kanatti Waashingtan DC koominiitii jiru jechuudha. Hiriira kana qindeessuu keessatti warra qindeessan keessaa tokkodha jechuudha. Kaayyoon hiriira keenya mootummaa Itoophiyaa jedhamu sanatti uummata Oromoo fi uummatoota kaan irratti illee yakka dhala namaa daangaa hin qabne irratti raawwataa jira. Kana paartii isaanii yookiin PP bilxiginnaa sana kan deeggarre hundinuu diina biyya sanaati jedhanii farrajaniitidha. Uummata irratti waraana bobbaasanii madhiya Oromiyaa irratti kan ta'aa jiru kanadha. Jiddu galeessa irratti kaaba Oromiyaa irratti sanyii duguggaatti uummata keenya walloo irratti raawwatame. Inni kun dhuguma baay'eetti kan nama gaddisiisudha. Mootummaa sanatti kana leenjisee uummata irratti bobbaasee ammoo uummatoota jidduutti rakkoo bara baraan hin fayyine tokko madaadha uumaa jira jechuudha. Kun jechatuun ta'in qabatamaadhaan naannoo Shawaa Roobititti kan ta'e walloo keessatti uummata mana gubate uummata 100,000 ol kan buqqa'ee goodaa irratti faca'ee jiru jira. Gara Wallaggaatti yoo fudhanne gara godina dhiyaatti. Achi keessatti uummata jimlaadhaan ofii isaanii humna tikaa isaaniidhaan fixaniitidha. Shanee jedhanii kan waaman ofii isaanii bobbaasanii fixaniitidha. Uummata sana walitti buusuudhaaf uummata tokko kan looganiif yookiin deeggaran fakkaatanii humna waraanaadha uummata irratti bobbaasanii jiru jechuudha. Kuni qabatamaadhaan waan mul'atudha. Guyyaa guyyaatti reeffati karaarraa funaanamaa jira. Hidhamtoota siyaasaa mormituu ta'an hunda isaanii mana hidhaatti naquudhaan waajjira isaanii cufuudhaan
kana hunda kan raawwataa jiran oduutu hin ta'in qabatamaadhaan kan mul'atudha jechuudha. Fakkeenyumaaf yoo fudhanne torbee lama dura itti gaafatamaa dubbii himaa baa'oo kan ta'e Jaalbattee Urgeessaa Finfinnee keessa taa'eeti yaada furmaata ta'a biyya kanaaf jedhee nama dhiyeessu nama dubbatu tokko faa qabaniitiidhu akka Obbo Baqqalaa Garbaa faa akka Abdii Raggaasaa faa akka Jawaar Mohammed jarreen kun waan dhokataa miti fuula addunyaa durattidha kana godhaa jiru jechuudha. Kun biyya sana summeessaa jira. Balaansaa kun naannoo sanarraa darbee gaanfa Afrikaa addunyaaf illee waan darbuuf adeemudha. Kan addunyaan beekee akka dura dhaabbatu mootummaa sanarratti dhiibbaa godhee yakka akkasii kanarraa akka isaan dhaabbatan gaafachuufidhas jirraa jechuudha. Hirmaattota hiriirichaa keessaa tokkos maaliif akka achi dhufan gaafadhee akkana naan jedhan. Isaa bal'inaan jedhama. Waashingtan DC jiraadha. Iddoo kanatti sababni an dhufeef biyya keessatti rakkoo saba keenya irra ga'aa jiru. Keessumaa immoo yeroo darban kana keessa saba keenya Oromoo walloo keessa jiraatanii irratti milishaanii fi humni addaa biyya Amaaraa irratti bobba'ee saba baay'ee ajjeesee mana baay'ee irraa gubee kanarratti immoo tamanii madaa'anii hospitaalatti geessamnillee ambulaansii keessaa fudhanii namoota kana gara jabina guddaadhaan yeroo miidhanii mana isaanii irratti qe'ee isaanii irratti wanta ta'aa jiru kana mormuudhaaf. Maqaan koo Iftuu jedhama. Uummata keenyaaf sagalee ta'uudhaaf dhufne uummanni keenya yeroo ammaatitti kaabaa kibbatti bahaa dhiyaatti darara jala jira. Kanaafiyyuu State Departmentiis nama nu argu nama biyya lafaa hundumaattiyyuu kana barsiisuudhaaf dhufne. Liyyuu haayiliin Amaaraa uummata walloo fixee ajjeesee mana gubee buqqisee yeroo ammaatti uummanni kun rakkina hamaarra jiru. Akkasumas immoo mootummaan Itoophiyaa wattaadara Eertiraa liqeeffatee Itoophiyaa keessatti keessattuu Oromiyaa keessatti bobbaasee yeroo kanatti uummanni keenya uummanni gara dhiyaa jiru keessattuu naannoon Dambidolloo amma dukkanarra jira. Naannoon seentariis akkasuma naannoon hundumtuuyyuu rakkina hamaa jala jira. Namni du'ee gatamaa isa caalaa namni beelliyyuu itti dhufaatii jira. Kanaafiyyuu wanti kun uummata keenya irraa dhaabachuutu irra jiraata jenneetu himuudhaaf dhufne. Ani Muhammad Abbaa Biyyaan jedhama. Jiraata naannoo Waashingtan DC fi dhimmi lafa kana na fide wallorratti yeroo ammaa nama hedduutu dhumaa jira. Gujiirratti akkasuma Wallagga Lixaa, Wallagga Bahaa akkasuma kutaa Oromiyaa hunda keessatti ilmaan Oromoo waan tokko malee firdii malee seeraa ala ajjeefamaa jiru. Miidhaan kun immoo kan dhufee haala mootummaa dhumatu waan akkasii godhaaraa waliin rukutaaraa namoota keenya hidhaaraa ajjeesisaaraa. Milishaan Amaaraallee kutaa Oromiyaa Amaaraa Walloo keessatti nama Oromoo hedduu fixanii jiru. Kana keessaa ambulaansiidhaan warra bakka sanatti rukutamanii saala dhiyeenya jirutti yeroo adeemanu achirraallee buusanii ajjeesaniiru. Balaaleffachuuf na dhume waraanni Amaaraatis ta'e waraanni Eertiraa Oromiyaa keessaa bahuu qaba. Itoophiyaa keessaas bahuu qaba kan Eertiraa. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokko ameen. Ani luba Saamu'eel Biraanuu Jabeessaa naan jedhani asuma Waashingtan DC mana kiristaanaa Fayyisaa Addunyaarraa iyyuu. Waanuma amma biyya keenya keessatti baamma lixaa kabaamma kibbaatti ta'aa jiru namoota irratti mirga namummaa kan faallessu seera waraanaas kan faallessu ajjecha uummata karaa adda addaatiin namoota dhukkubsatee mana yaalaa deemu ambulaansii keessaa amma baasanii ajjeesanutti ala arginu jireenya uummata Beenishaangulii Oromiyaa kaasee amma Beenishaanguliitti amma Wallootti biyyuma guutuu jechuun danda'ama. Tigraay kanaas dubartootaa fi ijoollee gudeeduun kun biyyattiin haala waraana cimaa fi isa yaaddessaa keessa galuunsee kun baay'isee nu mana keessa kan jiraanne akkan teenye yeroo tsooma kanallee jara hidhaa keessa jiranuuf akka baanee sagalee taanu jara du'aa jiranu kanaaf ajjechaan akka irra dhaabbatu gara kana sagalee ta'uu dhufnee jirra. Himannaalee hiriirtonni kun dhageessisan keessaa ajjechaalee dhiyeenya kana humna addaa bulchiisa naannoo Amaaraatiin Walloo keessatti raawwatame jedhanii fi Oromiyaa bakkawwan biroo akka Oromiyaa lixaa keessatti raawwatame jedhan ilaalchisee as Waashingtan DC ka jiru Yuunaayitid Isteetsitti embaasii Itoophiyaarraa አምባሳደር ፍጹም አረጋ አካዴሚናፍ ከነን ጋፈደን ቱሬ ኢትዮጵያ ውስጥ የትኛውም አካባቢ የትኛውም ማህበረሰብ ላይ የሚደረግ ጥቃት ግድያ በጣም አጸያፊ ነው፣ ወንጀል ነው።
Itoophiyaa keessatti naannoo kamittiyyuu hawaasa kamirrattiyyuu miidhaan ajjeechaan raawwatamuun baay'ee jibbisiisaadha, yakkadha. Kanammoo sadarkaatti kana dhaabsisuudhaaf kan itti gaafatamni itti kenname mootummaadha. Mootummaa qofaadha dhimma kana eeguudhaaf dirqamni kan irra jiru, itti gaafatamni kan irra jiru. Kanaaf jecha nagaa eegdotaaf mootummaadhaaf biyya kanattis ta'e biyya biraattis namni kamiyyuu abboomamuun dirqama isaati. Kan hundumtuu akka baru barsiisuutu nurraa eegama. Mootummaanis kanneen miidhaan irra ga'eef eegumsa gochuutu irraa eegama. Kanneen miidhaa geessisan immoo sirnaan qulqulleeffachuudhaan seeraan gaafatamoo taasisuu karaa seeraa jechuudha. Kanaaf kan hawaasa kanaa kan hawaasa sanaa jennee karaa ammas immoo deebi'ee adda qoqqooduun dhimma kana ilaaluun qoqqooduu waan ta'uuf namni kamiyyuu miidhaan hin maluuf. Kanaaf mootummaan bifa kanaan akkaataa hojii bulchiisa isaa hordofee naannoo Oromiyaa keessattis, naannoo Amaaraa keessattis, naannoolee biroo keessattis hojiiwwan seeraaf sirna kabachiisuu hojjetamaa jiru. Ibsawwan hojii kanaa immoo sadarkaa naannoottis, sadarkaa federaalaattis sabaa himaaleedhaan ibsamaa jiru jedhan Ambaasaadder Fitsum Araggaa. Dhiyeenya kana loltoonni Eertiraaf humna addaa naannoo Amaaraa Oromiyaa keessatti keessumaa Oromiyaa lixaatti bobba'ee uummata siivilii irratti miidhaalee namoomaa raawwachaa jira jechuudhaan hiriirtonni matanis oduu dharaati jedhanii deebii kennan Ambaaሳደር ፍጹም ብዙ ነገር በማህበራዊ ሚዲያም በሌላም ስለሚባል የሚባለው ሁሉ ባይወስዱ መልካም ነው ላለው ይሄ ነገር ፍጹም ሐሰት ነው። waan baay'een karaa miidiyaa hawaasummaas karaa biroos waan jedhamuuf wanneen jedhaman hundatuun fudhanne gaariidhan jedha. Waan soba ta'e irratti ibsa baay'ee kennuun fedhu. Egaa namni biyyarraa fagaatee ennaa jiraatu lammii isaatiif biyya isaatiif baay'ee adda'urraa kan ka'e baay'ee muddamuu malan. Amma kanan gaariidha jedhee yaadu namni guutummaa addunyaarraa dhufee Ameerikaa keessa nagaan jiraataa jira. Seera kabajee jechuudha. Kanaaf aga danda'anitti quunnamtii qabaniin lammiiwwan biyya isaanii keessaa seera kabajanii akka jiraatan gaaffii yoo qabaatan immoo karaa ministirii dhimma alaa Yuunaayitid Steetsis karaa embaasii keenyaas yoo dhiyeeffatan nuti immoo akka karaa mootummaa deebii malu argatu ni taasisna. Dhimmoonni amma ka'an marti garuu anamman beekutti soba waan ta'aniif bifa kanaan yoo ilaalame wayyaa jedhan Yuunaayitid Steetsitti Ambaasaadder Itoophiyaa Fitsum Araggaa. Dhaggeeffatoota keenyaa lammiiwwan hawaasa Oromoo kaleessa waajjira ministirii dhimma alaa Yuunaayitid Steets duratti hiriira morbii ba'an kun himannaalee isaanii barreeffamaan qopheeffatan bakka buutuu waajjira ministirii dhimma alaa Yuunaayitid Steets irraa bakka sanatti argamaniif dubbisaan dhageessisuudhaan karaa bakka buutuu hawaasichaatti kennachuudhaan hiriira isaanii xumuranii jiru. Gabaasaa irraa kanumaan nan xumuraa ani namoo daandiiti. Equality and justice for all Oromos. Eegdonni hayyuu duree adda bilisummaa Oromoof waajjira ABO Gullallee torban darbe keessa humnoota nageenya mootummaan butamuu isaanii ABO'n ibseera. Qondaala siyaasaa ABO'f gaazexeessaa sabaa Okataan obbo Waaqonoolee raadiyoo sagalee Ameerikaaf akka ibsanitti bitootessa 31 bara 2021 irraa eegalee hayyuu dureen ABO'f namoonni isaan waliin jiraatan mana jireenyaa isaanii keessatti uguramaniiru jedhan Tsahaay Daamxootu gabaase. Hayyuu dureen adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa fi namoonni isaan waliin galan mooraan ala bahuun akkasumas namni kan biraan mooraan ala gara mana isaanii seenuu akka hin dandeenye dhorkamuutu ibsame. Obbo Waaqonoolee qondaalli siyaasaa adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa waliin manatti galu. Akka isaan jedhanitti karaa eegdota hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo mootummaan kanaan dura ramadeefiin manaa bahuu fi ol seenuun akka hin danda'amne dhaamsi nu qaqqabeeraa jiru. Oromoo hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawudii fi miseensota mooraa isaanii jiran dura gaafa bitootessa 31/2021 wardiyoonni waajjira muummee gullallee adda bilisummaa Oromoo keessa jiraatan Odaa Jabeessaa fi akkasumas Gurmeessaa Tulluu kanneen jedhaman tikaan ukkaanfamanii burraayuu geeffamuudhaan qajeelchatti hidhamanii san booda qajeelchaa baafamanii akka aanaa tokkoffaa burraayuu aanaa tokkoffaa geeffamanii achitti hidhaman nageenye. San booda gaafa ebla tokko 2021 jechuudha. Odeessa gara maayiira nutti himaniin eegdonni hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo kan kanaan dura mootummaa irraa ramadaman akka hooggansi isaanii mana jireenyaa hayyuu duree adda bilisummaa
Bilisummaa Oromoo mooraa keessa namni tokkoyyuu gara alaatti gadi hin baanee fi akkasumas alaa namni tokkoyyuu akka ol hin seenne jedhanii nutti himaniiru kan jedhan gara maayii nutti himanii. Torbaan darbe keessa osoo ergaan kun Hayyuduree fi namoota isaan waliin jiraatan hin qaqqabin dura eegduun Hayyuduree Adda Bilisummaa Oromoo fi eegdonni waajjira Adda Bilisummaa Oromoo Gullallee 3 hidhamaniiru jedhan obbo Waaqoon. Gaafa ebla 2021 jechuudha walitti fufiinsaanii wardiyaan waajjira muummee Gullallee Adda Bilisummaa Oromoo kan biraa jechuudha. Lamaan kanaan dura hidhamanii asitti kan biraa inni sadaffaan beekaa sabaa yookaan Kadir Immiruu Raagaa kan jedhamu dirqamaaf as mooraa Hayyuduree dhufee ture. Gaafuma kana gaafa ebla 2 kana naannoo sa'aatii laaqana 12 PM yookaan 6 PM'tti Hayyudureedhaa fi kaardii moobaayilaa bituudhaaf gara balbalaatti gadi ba'anii akkuma isaan gadi ba'anii bila turanii maaf deebi'uu dhaban ijoolleen kun kaardii bitanii kan jedhu yeroo bilbilli isaanii ni yaamaan kaasanii xumurarra shakkinee maal ta'an jennaan maal silayyuu barii kaleessa gaafa ebla 1 baananii jechuudha. Turan kan mootummaarra kanaan dura nu ramadamanii qaamni kamiyyuu akka ol hin seennee fi akka mooraa gadi hin baane jedhanii nutti himan. Tarii wayii butamanii hiriirata waan jedhu shakkii qabaniin eega akkas ta'e meedhaqaatii buufata poolisii naannoo keenya kana jiru nu gaafadhaa jennee bifa saniin eegduu tokko ergine eegdichi dhaqee nifaas silk laaftoo kibla katamaa kan jedhu buufata poolisii tokko keessatti arge. Gaafa sanii maaliif akka hidhamanii fi eenyu akka hidhame waan ifatti adda baafame hin jiru. Gaafa ebla 3 2021 jechuudha. Mana murtii asii Jarman Addabaabaayii jedhamutti kan argamu mana murtii federaalaa laaftoo nifaas silk kan jedhamutti geessanii shanee waliin hidhata qabdu waan jedhamuun himata irratti bananii san booda torbaan tokkottidha. Beellamni isaanii abbaan murtii abbaa alangaatti ragaa itti qulqulleeffadhaa fidaa kan jedhe. Booda yeroo sababa maaliif isinidhan jennee gaafannu akka tiikni isaan ukkaamsee poolisii federaalaa gargaaramuun buufata poolisii sanii geessedha. Uggurri amma Hayyuduree fi akkasumas namoota mooraa mana isaanii keessa jiran kanarratti taasifame maaliin wal qabata? Maaliif akka ugguramtanii jirtan qaama mootummaarraa wanti isin gaafattanii adda baafattan jiraa? Ugguramuun Hayyuduree Adda Bilisummaa Oromoos gaafa tokko sanirraa eegalee jechuudha. Ifatti kan nuti beekne barree ugguramuu keenna gaafa 2ti. Maaliif ugguramne kan jedhu sababni isaa wanti nutti himame hin jiru. Sababa hin beekamneef akka ugguramnedha kan beeknu. Haala isaa baruuf jecha gaafatamaa nageenyaa naannoo keenya jiru. Bilbilaan akka dhufee nu dubbisuuf yeroo dubbisuuf yaalii goonutu dhufuu hin dandeenye. Maaliif akka nu bira dhufuu didee isumatu beekagaa sababa isaan bahiinu. Akka obbo Waaqoon jedhanitti nyaataaf wantoota mana keessatti barbaachisan hojjettuu fi eegduu mootummaan Hayyudureef kanaan dura ramadeetu gadi ba'ee bitaa jiran. Ijoolleen eegdota keenya kan kanaan dura mootummaan nu ramade nu bira jiran siin jedhe suni mooraa keessa gadi ba'uu fi ol ba'uun kan heeyyamamu konkolaataa tokkocha kan asbeesaa bituu danda'u kan nyaataa fi dhugaatii bituu danda'u. Inumayyuu inni nu gargaarsa eenyuutiin ta'a. Wardiyoota 2tu jira tokko nu biratti hafaa tokko ammoo konkolaataa faana ba'ee hojjettu waliin nyaata bitanii deemuu jechuudha. Kanarraa kan hafee alatti gadi hin baanu alaa namni tokko sinutti waliin dhufuu jechuudha. Kanaan dura Hayyudureen Adda Bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa ji'ottaniif akka manaa hin baane nageenya keessanii fi jechuun humnoota nageenyaa mootummaatiin mana jireenyaa isaaniitti uguramanii turuun isaanii ni yaadatama. Dhimma uguramuu Hayyuduree Adda Bilisummaa Oromoo fi hidhamuu eegdota Hayyuduree fi waajjira Adda Bilisummaa Oromoo Gullallee irratti Koomishinii Poolisii Federaalaatti hoogganaa sabquunnamtii obbo Jeelaan Abdii dubbisnee odeeffannoo akka hin qabne ibsanii fuulduratti dhimmicha qulqulleeffannee ibsinaa jechuun dubbataniiru. Koomishinii Poolisii magaalaa Finfinneetti hoogganaa sabquunnamtii Koomaandar Faasikaa Faantaa dhimmicha quban qabu addaan baafadheen isiniif himaa jechuun guyyoota 3 darbaniif bilbila isaanii irra deddeebiin bilbillus hin kaasanii. Yeroo itti aanutti yoo kan deebii Koomishinii Poolisii Federaalaa fi Poolisii magaalaa Finfinnee irraa arganne qabanni kan dhiyaannu ta'a. Gabaasa Raadiyoo Sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamtoo Finfinnee irraa. Raadiyoon Sagalee Ameerikaa galgala keessaa sa'a 2:00 jalqabee hanga sa'a 3tti wixataa hanga jimaataatti qophii afaan Oromoon dabarsu irratti raawwata. Qophii boriitiin walitti deebina. Nagaatti bulaa. Amma sagantaa afaan Amaaraatu itti fufa.